بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان أراكن هل كان دي دمي سديتي Rabbiin yoo halkan leeylatul qadriin tana taate edana taatu taate nu haa waffaqu ibaadaa dalaynu hunda rabbi nurraa haa jaalatu kheyri rabbi nu haa waffaqu biyyi jirru biyya madiinaati biyya madiinaa nabiiti biyya tasgabbooftuu biyya waa hundaan badhaate biyya tana jireenya isaanii qofan filleef rabbi Du'a isaaniifillee jismii isaanii as kaa'e Rabbi. Abi Bakriitu achiin jira. Umartu achiin jira. Wayita bakka kana dhufan qabrii isaanii ziyaaruu waan gaariidha. Bareeda. Qabrii ziyaaruun aakhiraa nama yaadachiisa. Qalbii namaa jiisa. Garuu wayita qabrii ergamaa Rabbii salawaatuu Rabbii wasalaamu alayhi ziyaaran adabaa fi naamusni barbaachisaadha. Akkuma waan isaan lubbuun jiranitti sagalee ofii gadi qabataa qalbii caphaa osoo nama hin darbine isaanirratti salaama qara'an. Akkaataa isaanirratti salaama qara'an akkuma isaan lubbuun jiran sanitti itti qara'an. Assalaamu alayka yaa Rasuulallah wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Akkana jedhamee itti qara'ama. نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجزاك الله خيرا أكن جتشون لين برباچساد إسان چنان أبي بكري تجرا السلام عليك يا أبا بكر ورحمة الله وبركاته عمرت چنان جرا السلام عليك يا عمر ورحمة الله وبركاته akkana jedhamee salaama isaanii irratti qara'ama. Biyyi tun biyya jasada nabii bareedaa san baadhatte. Asii wayta karra irraa baatee achi ilaaltu baqii qabrii sahaabota nama 10,000 ol qabattutu achi jira. Aishaa faatu achi jira. Faaximaa faatu achitti awwaalame. Dhiirran kaleessaa warri Rabbiif ta'ee Rabbi jiruu jaraa bareechetu ganda kana jira. Biyyi tun biyya akkasiiti, biyya kabajamtuudha. Halkan Ramadaana bulii 23 biyya tanarraa sagalee tana isinii waraabaa jira jechuudha. Rabbiin nama biyya tana hawwe hunda isin haa dhaabu. Barakaa Rabbi isinii haa godhu. Leelatul Qadrii Rabbi nu haa waffaqu. Jiruu teessan Rabbi isinii haa bareechu. Muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.